السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawwattoota keenya, baga Rabbiin ji'a Ramadaanaa bara 1444 isin gahe isiniin jedha. Ramadaan kun carraa gaariidha, waan Rabbiin nuu qoode. Carraan kun immoo yeroo hunda hin jiraatu. Nutillee yeroo hunda hin jiraannu beeytanii. Namni guyyaan Rabbiin jiraadhu jedheen jiraatee, gaafa inni immoo isa waame biyya tana gadhiisee deemuuf uumame. Kanaafuu carraa waggaa argate dagachuu hin qabu, rafuu hin qabu, saammachuu qaba. Rahmanni Rabbii balballi isaa banamee, jahannam cufamtee, gabarraan Rabbii gara Rabbiitti garagalanii ibaadarra jiran. Wal dorgommii jabaa keessa seenanii jiran. فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات. Kanaafuu atillee, obboleessa koo, obboleettii too, dorgommii kana keessatti of argachuu qabna. Ibaadaadhaan, ibaadaan gosa hedduu Rabbi taasise. Soomana jira, soomana kana keessa immoo zikri jira, tilaawaatu jira, du'aa'i jira, sadaqaatu jira. Akkuma Rabbi nuu laaffiseen namni kana hundumarraa hoo qooda fudhachuu danda'e. Akkasuuhi namni kana hin dandeenye immoo waan danda'e irratti hirmaachuudhaan fadlii ji'a kanaa, rahmata Rabbiin ji'a kana keessatti roobsutti jiru kana argachuu qaba jecha. Namni yoo dagatee haala ofiillee otoo hin jijjiirin akkuma kanaan agabuma oolu qofa taate, dhamaasuun isaa gatii dhabdi. رب صائم ليس له من صومه إلا الجوع والعطش jedhan ergamaan Rabbii. Nama hedduu jira kan soomana soomee sooma isaarraa beela'uuf dheebachuu taate malee yookaan biraan kan hin fayyadamiin jedhan. Kanaafuu beela'uu fi dheebachuun qofti ofii isaatii barbaadamaa miti. Wanti barbaadamaan haalli keenya jijjiirramuudha. Dhuguma kanarraallee of qabuu qabna. Nyaataaf dhugaatiirraa, jimaa'arraa of qabuu qabna. Kun sharti, rukni. Garuu immoo haalli keenya illee jijjiirramuu qaba. Afaan keenya zikriin shaakalamuu qaba. Qaamni keenya gara masjidaa deemuu qaba. Jamaa'aan nu darbuu hin qabu. Ramadaana kana keessatti ibaada irratti of leenjifnee, haala keenya jijjiirrannee, araara Rabbi irraa argachuutu nurraa eegama. Haa saammannuun isiniin jedha. Dhaamsi tokkoffaan an jedhu kana عموم المسلمين, muslimni hundinuu akka carraatti ilaalee waan kana saammachuu qaba. Lammaffaan ammoo culamaadhaa fi du'aatota, keessattuu immoo imaammaniifin dhaamsa dabarsa. Rabbiin ummata kana sababaa Ramadaanaatiin walitti qabee masjida isinii galchee jira. Isin fuuldura tataa'u jiran. Tun hujjaa Rabbiiti isin irratti. Carraa tana saammattanii da'waa godhuudhaan. Da'waan illeen da'waa hadafa qabdu. Masalan gaafa tokko akkaataa salaataa, kayfiyyaa ittiin salaatan, akkamitti harraman, akkaataa itti dhaabatan, waan qara'an, takka takkaan ahkaama salaataa barsiiftan. Namni dhufu kun gaalibiin isaa nama sassalaataa, garuu immoo akkaataa ittiin salaatu illee otoo hin baratin nama salaatu. Nama wallaale ofiillee ofirratti wallaale kan isin fuuldura jiru kun. Kana beekaati, masalan gaaf tokko akkas taata, gaafa biraa kayfiyyaa wudu'a. Nama wuduullee sirriitti hin beekanne jira. Otoo qaama ofii dhiquu waajiba ta'e illee sirriitti hin dhiqiin bishaan mara dhangalaasee kan salaatu jira. Sharxii ta'uu isaa itti himuu salaataaf. Akkaataa uffannaa, masalan nama salaata sababa uffannaatiin balleessaatu oolu meeqatamtu jira. Kan qaamni isaa uffachuudhaa dirqama ta'e ifa bahee shamiza gaggabaabduu uffatee salaata balleessu jira fuuldura. Akkaataa kasbii, masalan nam ribaa fi ghashii fi gharar keessa seenee qabeenyi isaa ka haraamii walitti laaqameeru jira isin bira. Akkasitti sagantaa babbareedduu kaayattanii ummata kana dammaysuu, barsiisuu. Manni kheyriin jaalata, wallaaluma qaba malee. Wallaala kana immoo kan loluu qabu isin warra du'aataa, warra ulamaa. Namni walissinii qabamee isin fuuldura dhufe otoo isin hin waamin, otoo guyyaan biraa taate silaa boor da'waa jira jettanii labsa baaftanii mastaawaqaan keessan ganda waliin ga'ee nu dhufu nama muraasa. Amma immoo ofiin fedhii ofiitiin isinii dhufee jira. Ummata dhufe kana diinaa isaa barsiisa. Warra wal zallamee jiru yoo jiraate akka zulmii san keessaa of baasan, soomanni isaanii gatii hin qabaatu yoo akkas ta'e waan ta'eef, ollaa wal jibbee walirraa fagaatee wal azaa godhe haqqi ollummaadha. Egaa namni akka keessanii waan barsiisuudhaa malee takka takkaan itti himuu hin barbaachisu. Garuu immoo carraa Rabbi nuu kenne kana dagachuu waan jiruuf tana saammadhaatii waa dubbadhaa, barsiisa. Ofii keessan illee namatti himuu qofa otoo hin ta'in ofitti illee himuu barbaachisa. Yaa warra a'immaa du'aata taatan, rakkoon nuti qabnu beektanii, anillee isin keessaa tokkuma. Namaa mala himnaa, ofii immoo of daganna. Ata'muruuna annaasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa ta'qiluun nuun jedhe Rabbiin. Isin ummata khayriin ajajdanii lubbuu teessan ammoo dagattanii jedhe. Isinii kitaaba qara'uu jiru. Yoo kitaaba taate isinuma harka jirti, ganama galgala qaraatan. Kitaaba qaraatan san afaan ummanni beekun hiikuu jirtanii, namatti himuu jirtanii, lubbuu teessan namaa dagattanii jedha. Wa antum ta'lamuun, otoo beekaa jirtanuu isin. Waan ofii beektu kana, waan ati kheyri jettee namatti himtu kana atillee itti jiraadhuti Rabbi irraa mindaa argadhu. Aakhiraan tun hunda keenyaaf barbaachifti. Kanaafuu obboleeyyan aakhiraa, yaa du'aata ulamaa, ofillee dagatinaa, ummata keenyallee carraa tana saammannee barsiisuu qabna. Koorsii ji'a tokkoo ummata keenya kennuuf sagantaa Rabbiin nuu baase ilaala. Rabbitu baase. Kan mana jirtullee gurri isii gara masjidaatti dhaggeeffachuu jira. Isiin dhaggeeffachuu jirti. Sirriitti waan isii barbaachisu, waan fagoo otoo hin ta'in waan guyyaan hunda itti jiraatan, akkaataa gurgurtaa, bitaa, ollummaa, salaataa, soomaa, zakaa, hajjii, keefiyyaa kana hunda sirriitti barsiisuun isinirraa eeggama. Tun ammoo maal jedhan ulamaan warri dur? Idhaa habbat riyaahuka faghtanimhaa facuqbaa kulli khaafiqatin sukuunu jedhan. Yeroo qilleensi tantee qilleensite saammadhu jechuudha. Maaliif jennaan qilleensi kun akka qilleensi hin hafu. Dhaabachuun isaa waan hin hafne. Yoo ati hin saammatin, yoo ati amma haajaan oolfatin hin darba. Boositu gaabba. Rabbi illeen si gaafata. Ummata san walitti qabee si fuuldura kaa'e, ati beekumsa qabda, yeroo qabda. Sihi imaama jedhanii, caalim jedhanii, daa'i jedhanii dhaggeeffachuu jirani. Maaliif otoo hin himiin hafte? Limaadhaa lam tuballighum da'watii jedheeti si gaafata. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. Jarri waan nuti ifa baafne bayyinaatiif hudaa irraa ta'e dhoksan, otoo namatti hin himin hafan, jara san Rabbiin isaan abaaree abaartotatti illee dabarsee isaan kennaa, hundinuu isaan abaaraa jedha. Abaarsa Rabbii hin dandeenyu yaa obboleeyyan aakhiraa. ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا jedhe. Nama Rabbiin abaare nama isaa tumsun argitu jedhee dubbata Rabbiin. Kanaafuu mee abaarsa kanarraallee najaa Rabbiin nu haa baasu. Jabaadhaati ummata kana barsiisa. Yaa ummata islaamaa, isinillee ulamaa'ota keessan dhaggeeffadha, imaamman keessan dhaggeeffadha. Waan isinii tolu isinii himani, waan aakhiraa teessanii taate isinii himani. Jiruu duniyaa kanatti hundinuu akka ofiitti carraaqu jira, olii gad deemu jira. Kassabuudhaan hundubatti jedhan jiru. Godhuullee qaba. Jiraachuuf jecha kassabuu waan dirqama ta'eef. Garuu immoo hamma akhiraa nu dagsu ta'uu hin qabu. Akhiraarra hamma dagan. اعلموا. أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر. Beekaa, jiruun duniyaa tun tapha dagannoodha, ammoo qabeenyaa fi ilmaaniin dorgommiidha. Eenyumtinuu nama biraarraa caalee of arguu barbaada. وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته. Akkuma rooba midhaan isaa warra qotu gowwomsee isaan hawwisiisee, bara baranaa kana midhaan hedduu calleeffanna jedhanii abdatanii otoo jiranu qilleensi dhufee jalaa gogseeti akkas taati. Daa'imii miti jiruun duniyaa tun, zalaalama hin jiraattu. Kanaafuu aakhiraatti xiyyeeffannee hojjechuu qabna. Azmaraa aakhiraa irra facaafachuu qabna. War deebineen argannu. يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا. Yaa hawwee keenya, otoo gara duniyaa sanitti lammuu deebifamneetuma aayaata Rabbiillee kijibsuu irraa fagaannee ibaadaa goone, kana hawwinaa jedhanii hawwii san dubbachuun guyyaan qiyaamaa waan nama fayyadu hin qabu. Dharraa ta'eetuma hafa. Faayidaa wanti qabu har'a aakhiraadha hojjechuudha. Ulamaa'onni keessan, a'immaan keessan waan sinii himan, gorsa isaanii gurrallee banattanii qalbiillee banattanii sirriitti dhaggeeffachuu, ammoo hojiirra oolfachuutu isinirraa eeggama. Wal gargaarree diinaa keenya kana ol haa kaafnu. Ulamaan illee haa barsiisu, uummanni illee haa baratu isiniin jedha. Baga Rabbiin Ramadaan kanaan isin gahe. Ramadaan kana keessatti warra badhaafamee Rabbirraa mindaa guddaa argatee, jannata alfirdawsii argatee keessaa bahu Rabbi nu haa taasisu. أسأل الله أن يوفقنا لما يحب ويرضى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته..